Amma dhiifama obbo, yoo ijoollee tiyya naa fidde, yoo ishiin ani fayyisi walii galle, ilmaan tiyya fiddee yoo na mul'iste ani gadhiisa, akka hidhamtu hin barbaadu. Yoo ilmaan tiyya naaf hin fidin akka hidhattaa turtu, keessi kasasamsaniin akka turtu barbaadan. Keessatti naa qoratanii naa gaafatanii mana murtiitti fidna dubbii jechuudha. ያው ለእኔ ነው አንተ መጥሪያ የምታመጣው። አንተ ግን ያመሃል። ትሰሚኛለሽ አይደለ? ልጆቼን አምጥተሽ ስታሳይኝ ትወጫለሽ ከእስር ቤት። አለበለዚያ ይኸውልሽ case ሽ ከባድ ነው ያንቺ። አንደኛ አሚር የተወጋበትን case፣ የሁላ ጸብ የተነሳው በአንቺ ምክንያት ነው። እሱ የተወጋበት ምክንያት ልታስወጊኝ እንደነበረ ተከሰሻል አንቺ ማለት ነው። ስለዚህ ምኑን አንቺ እኮ ይኸውልሽ ቪዲዮ መረጃ ቪዲዮ እኮ አለ። እሰረው፣ ህግ ባለበት ሀገር ላይ ጨመቀው፣ ውጋው፣ እንደፈለግከው አድርገው ምናምን ብለሽ ልጆች አደራጅተሽ እኔና እሱን እንትን ልታስቢ ነበር አለ። በህግ ከህግ አታልፊም አይደለ? አሁን ማንም ሰው ምንም አይነት ወንጀል ቢሰራ ከህግ እንደማያልፍ ታውቂያለሽ ማለት ነው። ልክ ስትገቢ ታውቂያለሽ። አሁን ሰምተሽኛል አይደለ? ሰምተሻል አይደለ? ልጆቼን መታሰር ማፈልግ ከሆነ ልጆቼን አሳይኝ። እኔ ሌላ ነገር አልፈልግም። ንብረቴን አካፍለኝ እና ፍታኝ። የምን ንብረት? ትፈልጋለህ? አዎ። ልጆችን ትፈልጋለህ? ንብረቴን አብረን ያፈራነውን አንተ አሸሸ ገዳሜ እያልክ ከማንም ሴት ጋር እንትን ስትልበት ከማንም ሴት ጋር ንብረቴን እኔ ንብረት መቼ እኔ መቼ ከሆነ ህግም ለኔ ይሰራል። እኔ መቼ ንብረት ከልክዬሽ አውቃለሁ? አካፍለኛ ንብረት። መቼ ልጆቼን አምጥተሽ አታውቂም? እዛው ነሽ ላካፍልሽ። እና ለምን አሁን ልጆቼ ነው ያሉት? ለምን ልጆቼ የት ነው ያሉት? አሁን ለምን አታመጫቸውም? አሳስረኝ ልጆችን እንዴት እንደምታገኛቸው አያለሁ። አገኛቸዋለሁ። ትታሰሪያለሽ። ረጅም ዓመት ሲፈርድብሽ ሳትወጂ በግድሽ ጎንደር ናቸው። እስኪ ልታሰር ልጆቹ በልጆቹ ጉዳይ አይደለም፣ አይደለም ፍርድ ቤት ሂጄ ፍርድ ይክሰሰኝ። በልጆቹ አይደለም። ልጆቹ አሁን የት ነው ያለው? ልጆቹ እናቴ ጋር ናቸው ያሉት። እናቴ ጋር አምጫ፣ ደውይና አስመጫ። ልጆቹ እኮ አባት ነው የምትፈልገው እኮ ደውይና አስመጫ። በቃ ልጆቼን እስክታስመጪ ድረስ ማረፊያ ቤት ገብተሽ ታርፊያለሽ። አሁን እንደዚህ አድርግ። አሁን እንደዚህ እንዳትከራከረኝና የልጆቹ የእሱ ነው። አይ ልጆቹ የእሱ ነው። ለማንኛውም አሁን ንብረት ምናምን የምትይው እኔ ስሚ፣ እኔ ስሚ፣ ንብረት ምናምን የምትይው ማለት ነው። ንብረት ምናምን የምትይው ስለ ንብረት የምታወሪው ማለት ነው። እዛ ታወራለች። ችግር ይኸውልሽ አንቺ ንብረት እዛው የመን እያለሽ የጨረስሽው፣ እኔና አንቺ ያፈራነው ንብረት አብረን የመን እያለን ያፈራነው። ስሚኛ ስሚኝ፣ እኔና አንቺ ያፈራነው ንብረት እዛው የመን እያለን ያለቀው ሽጠሽ ጨረስሽ፣ እንዳለ ሽጠሽ ጨረስሽ። ሁሉ መኪናውን ምኑን ሽጠሽ ጨርሰሻል። አሁን እዚህ ከሚስቶች ጋር ያፈራሁት ንብረት ብቻ ነው ያለው። ስለ ንብረት ፍርድ ቤት ሄጄ ስለ ንብረት አወራለሁ የምትይ ከሆነ ከሁለቱ ሚስቶች ጋር ያፈራሁት ብቻ ነው። በእኔ ስም አንድ ንብረት የለም። ሞኝ አትሁኝ፣ አትጃጃይ። በሚስቶች አድርጌያለሁ እኔ ሞኝ አይደለሁም። በእኔ ስም አንድ ንብረት የለም። በሚስቶቼ ነው ያለው። እነሱ አብረን ያፈራነው ስለሆነ ለእነሱ አካፍያቸዋለሁ። አዎ ንብረት አገኛለሁ ብለሽ የመከሩሽን ፋራ አትሁኚ። አዎ ፋራ አትሁኚ። አሁን isin qabeenya na qoodii maali jettu kana qabeenya takkittiin kanarraa argattu hin jirtu. Qabeenya ani fi walitti qabannu Yamanitti fixxee isin gurgurtee fixxee waa hunda jechuudha. Amma immoo ani jaartolee tiyya lamaan wajjin qabeenya horadhe kan naa qoodetti. San immoo maqaa kiyyaan qabeenya jiru hin jiru isin akkanaan gowwamatti. Amma isin qabaati onnaa seensa mana murtiitti fidna dubbii. Guddaawwan እምቢ እኔ ማለት ነው ሱመያ አዲስ አይደለሁም። አንተ እኔ እስር ቤት ገብቼ ልጆችን እድሜ ልክህን ካያቸው ሱመያ አይደለሁም። መቼም ቢሆን አታያቸውም። እስር ቤት ስበሰብሽ ታመጫቸዋለሽ። መቼም ቢሆን አሴንቱ ሄዳ ወይ በየትኛው ነገር ነው የማበሰብሰው? ተፈርዶብኝ በፍርድ በኩል ነው የማወጣው እኮ ከህግ የሚያመጥ ሰው ማንም የለም። መቼም አታገኝም። አሴንቱ በወጣ እራሱ አላሳየም። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ማሻአላህ jedhamee dur maashaallah jedha akkuma argitan mana farnichara Jamiilaa fi Arabiyaa Majlis asuma Adaamaa Addabayaa Ali Birraatitti Arabiyaa Majlis kana fakkaatu kunoo atantamaan ajjamnee sagantaa waan qabaniif torbee tokko osoo hin guutin haala kanaan xumurree fi kun ka argitan kaaree 12.5dha. Arabiyaa Majlis kana fakkaatu tolfamee jira jechuudha. Arabiyaa Majlis kun kan Itayyaa fe'amu jechuudha. Amma gara Itayyaa fe'uuf atantamaan jarjaraa waan dalagamee fi haala kanaan bareedaa meeshaa akka qulqullina qabu colorii isin barbaadanii designii isin barbaadanii kan isiniif dalagamu ta'a. Namoottan ajajachuu barbaadan lakkoofsi bilbilaa asirratti argitanii ajajachuu hin dandeettan. Kaas jalatti argitanii ajajachuu ni dandeettan jechuudha. Arabiyaan Majlis kana fakkaata kan amma Itayyaan fe'u deemu Arabiyaan Majlis kana minxaafii kanallee isii bitee fi maashii walitti ilaalee fi minxaafii kana firiijii tokkoo fi qumsaaxiniidha. Karaa Itayyaa bismillaa jennee jirra jechuudha. Akkasumas marsaa itti aanullee boqqojjii ajaja ni qabna, warroottan boqqojjii ajaja qabdan daddafaa ajajadhaati akka bakka takkatti isiniif tiraanspoortiif isiniif fe'amu kana fakkaata. Jamilaa Arabiyaa Majlisii fi mana farnicharaa VIP dha kun amma namoota barbaadan keessan nu qunnama. Harka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenyaa bakka jirtan nageenya isin wajjin haa jiraatu jechaa guyyaa har'aa een wajjin argama imaanii wajjin dachaanii dhufne jira jechuudha. Mee imaan nagee gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya bakka jirtanitti nageenyi keessan nuuf haa baay'atu isiniin jecha har'a deeminii dhufneetiin jirra. Okay, akkuma viidiyoo jalqaba irratti argitanitti Sumayyaa hidhaa naqee jira. Sumayyaa illee hidhamtee jirti. Keeziin isiin itti gaafatamte keezii marrajaa waan qabuuf, ragaa waan qabuuf dhimma anaaf Amiir fa'aa irratti wal lollee mannashaan jalqabni lolli ka'umsi kanaa kan irraa uumame Sumayyaa akka taateef yeroo viidiyoo irratti haasoftu qabii cafaqii cammaqii dirii jedhaanii turte yeroo inni albee qabate Sa'idiin jira maali jedheetiin haasayaa turte. Haasayaa turan viidiyoo akkasitti waraabaa turan san akkasitti ni mul'atu turan isaan jechuudha. Viidiyoon albee yeroo kaawwallee osoo argicha cal'iste sababiin lola kanaa akka ka'e isa Amiir kan itti gaafatamu tokkoffaa jaartii namaa osoo nikaa irraa hin bu'in amartii itti kaayatee gaafatuun osoo beeku hin gaafatama. An sanillee hin gaafachiisne ture. Kana hundaa eegas immoo yeroo inni dhaqeetti akkamitti dhufee si dubbisa akkamitti si lola an jaartii tiyyaan lolee waan isin galchine keessa seenee akkasitti inni waan hin taane haasa'ee lolee albee san qabatee sodaachisuu fi nooraanoo dhufuun san itti sanii itti gaafatee miti. Lolli kun eessaa ka'eeree Sumayya irraa ka'e. Isi kaase. Amma imaanii wajji waan dhufneef maaliifi alamtuu iyyuu bilbilee nu waame. Imaan irra bilbilteet koottu ijoollee siif sitti himaa bakka jirtu Sa'iditti himtaa siif fida jetteen. Ijoollee sii fidaa Sumayyaa haa gallakkisiisuuf jechuudha. Akkas jettee jirti. Kanaafuu anillee wajjin dhufe kophaa isiin akka hin dhufne yookaan immoo isii wanni waamaniif waan biraatiif wayi si fudhatu jedhanii jedheetiin shakkeeti. Akkasitti mee alamiin eegu jirra. Amma Sumayyaan hidhamtee arginaan alam footollee poosti godhee argite Sumayyaallee bilbilteef na fakkaate. Poolisoonni na fuutee gibbiillee yeroo baasan itti himte gibbii baasne. Kanaaf itti himtee alamitti himanii alam akkasitti bilbiltee imaan hin waamte jechuudha. Atantamaan dachaan jechuudha nu viidiyoo san marra jamaaf Sumayyaan qabamte qofaaf viidiyoo xiqqoo waraabne poolisii finnee qabsiisne. Kanaafuu akkasitti isiin hidhamte amma immoo alam yoo ijoollee nu fidde ati akkam ijoolleen guddistaa mi garuu? Indee akkamitti hin guddifne isii maan haa fiddu malee ijoollee guddisuun suni wanta nama yaachisu miti si jammar. Isin maan akka jette dhugaa gootee dhugama Sumayyaa yoo ka jaalattu ta'e yoo ka yaadduf ta'e ijoollee tana fiduudha. Ijoollee tana nama biraatitti dabarsitee kennaan jirtu. Ijoolleen tun teeti abbaa isaanitti fidaa jirti miti ree. Ani haadha buddeena isaanii ta'ullee abbaan atiin jirta bira jirta. Bakka takkaayyuu biraan deemtu. Innaa abbaa bira fiddii waan ta'eef wanti namatti ulfaate tokko illee hin jiru dhugama yoo ka isin yaaddu ta'e ijoollee tana fiddee nutti kennuudha bakka hawwa takka wanti biraan jiru yaa. Eewa. Akka asirratti gammachuun eegu jira jechuudha. Gammachuun eegaa jira. Sumayyaa hidhaa eega seente booda alamis muddamteetti ijoollee bakka jirtu harkistee fiduu deemti. Sumayyaa immoo poolisii fuuldura gaafannaan inni wanti jette as hin jiranii ijoolleen Gondar jirti haadha tiyya bira jirti dhaqii fudhadhuu barbaadde jette. Ammallee garuu Sumayyaan waan takka akka hin sodaanne hin beeksiste achirratti wanti jette. An haga fedhe naa hidhani haga fedhee wanti nana jedhani haa hidhamu. Ijoollee hin kennu jettee mi? Ha? Ijoollee sitti hin kennu siin jettee? Ijoollee hin fiduu ijoolleen Gondar jirti si fiduu hin danda'u jette. Haadha tiyya bira jiranii hin fiduu jette. Qoy yooma ijoollee San tana qofaa sitti miti. fiddee maaltu bada saanta wanta na ajaa'ibe. Isi wanni irraa hir'atus wanni badullee hin jiru garuu waan kanaaf na dho'isti kana hunda maaliif akkana aartee hin beeku. Sanirra tartee immoo waa'ee qabeenyaa haasofti. Tokkoffaa asumaas namootaan tokko tokko illee barnoota haa ta'u. Sumayya illee hidhamte namni seera jalaa ba'u tokkichuu hin jiru. Namni waa balleesse seera jalaa dhokatu. Yoo har'aaf boru buleet guyyaa lamaaf sadii miliqe illee gaaf guyyaa afuraffaa hin qabama. Maaliif baay'ee takka illee hin teenne ima qabama. Namni waa balleesse seera jalaan ba'u miti ree? Seeratu gaafata, seera qaba. Namni seera jalaa ba'u tokko hin jiru. Namni kan badii balleesse badii balleessiteen isillee itti gaafatamti. Namu itti gaafatama. Akkasi kanaafu kan isin haasaa jirtu waa'ee qabeenya naa qoodi. Haasoftii qabeenya naa qoodi jettu. Qabeenya taatu kaaniif si wajjin horanne yeroo Yaman jirru Yamanitti wajjin nyaanne dhuyine finne san qofaa miti gaafa ani Itoophiyaa dhufee jaartii fuudhee ol deebi'u isiin qabeenya san guutuu gurgurtee fixxe. Gurgurtee fixxee maal jette makiinallee gurgurtee waan wajjin horanne waan wajjin finne guutuu fixxee jirti. Itti aansuun immoo isii barbaacha waggaa 2 olii gadi gaaf kaan Gondar gaaf kaan Yaman gaaf kaan Baardaar jinnii jedhaatiin olii gad deeme san hundaa mallaqa isima fixee ka wajjin wanti jenne jechuudha. Achi boodati amma isiin akkasi deemte ani immoo qabeenya isiin dhoogganne namoottan tokko tokko hin aara maaliif hiisite ka jedhu jira maaliif akkana goote ka jedhu jira. Isiin qabeenya taatu amma ka jaartolee tiyya lamaan haaraya wajjin horadhe malee kan biraa hin qabu. Sanis taatu jaarsolee tiyya qoodee maqaa kiyyaan qabeenya jiru tokko illee hin jiru jechuudha. Galee narraa argachuu hin dandeettu. Maqaa kiyyaan qabeenya waliin argattu. Jaartolee tiyya haa gaafattu yoo ka argattu taate. Barontiidha. Qabeenyi kun amma ka maqaa keennan ta'ullee nu wajjin argattullee osoo ijoollee tana fiddee ijoolleen si bira jiraate qabeenyi kun kama ijoollee isaniitii beekaa. Osoo isiin as jiraatte. Osoo jiraattee ijoollee fidde qabeenyi amma nu wajjin horattee kama jiru kunillee kama isiitti isiin hin beekne malee maqaa hin galleef. Osoo isiin akkasitti ka wanti jettu taate, ijoolleetti akka fiddee naa wajjira taate, ammallee taate ijoolleetti yoo naa fidde, alamillee galateeffadhee alamis dhungadheetiin ijoolleetti irraa fudhadhe jechuudha. Kanaaf alam akkasitti ijoollee fudhatta kootti waamtee jirti. Ni Garuu eena. Qoy, yeroo dhugama ijoollee nutti kennuu osoo barbaadde ana qofa maaliif asii adda kee kottu naan jette yaa? Munkiin anatti qaanfatee na bira hin jiran ani hin beeku jettee miti ree? Haasii Qaanfatuu saalfattee. Dandeetti fa'a saalfatuu dandeetti. Maaliif na bira hin jirtu, ijoolleen bakka jarri jirtu hin beeku jettee miti ree? Sababaa saniif ta'ullee ni mala sodaatteet yookaan sitti kenniteet dhaqiitii kadhadhu baasii jechuuf deemti. Akkas taanaan Akkasii immoo kanaafuu bareeda. Saniif jecha wanti jechuu dandeetti. Yoo dhugaan kee ijoollee nu fiddu taate, alhamdulillah, dhungannee irraa fuunet galateeffanna alamillee. Sumayyalleen har'uma daqiiqama kana keessatti isillee Gabbaastu sun deemtee rakkoon baasta. jiru kissii irraan kaasna, achi seeruma fixata jechuudha osoo mana murtiitti hin dhiyaatin. Ijoollee Laanfaa birallee jiraatte Sumayyaa jedhamu arginaan hundi isiitu muddamtee ni fiddi. Bakka jiran osoo nutti himtee amma dhuftee waan tokko yaa. Muddamtee ni fiddi, yoo ijoollee tiyya fiddee natti kennite malee Sumayyaan hidharraan baatu. Yaa garuu kee dharraa baasu anaa miti, seeratu qorateet badii isii addaan laalee bitaa mirga jedheetiin ka baasu ta'e jechuudha. An garuu haga sanitti hin baasu jechuudha. Si galee? Amiiris ta'e Sumayyas ta'e hidharraan baasu. Hanga alam dhuftee as geettutti alamiin ni eeyna. Eegas hanga dhumaatti nu wajjin tura, waan isin jettu laalla. Ijoollee illee ka fiddu taate wajjinuu gammannee haala sanii fudhannee kan deemnu ta'e jechuudha. Hanga dhumaan wajjin tura. Maxxachuu. ኢማን። አቤት። እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ? ደህና ነሽ? አለሁ። ብቻሽን አይደል እንዴ ነው ያልኩሽ? ተጣልተናል፣ ግን ሰላም ልበልክ። ብቻሽን ብዬሽ ለምን አስከተልሽ? የታ ችግር የለውም። ልጆቹስ? የምን ልጆች? ለምን ነው ታዲያ ብቻሽን የመጣሽው አንቺ ራሱ? እኔ አንቺ ብቻሽን ነኝ ብዬሽ አይደል እንዴ? ልጆቹ የት አሉ? ሰይድ። ልጆች ይዤ እመጣለሁ አልኩሽ እንዴ? ልጆቹ የት አሉ? ልጆች ይዤ እመጣለሁ ብዬሻለሁ። እና ለምንድን ነው ታዲያ ሲቀጥል እኔ እንደዚህ? አንቺን ብቻሽን ነው አወራሻለሁ ያልኩሽ። ችግር የለውም፣ እሱ ችግር የለም። አሁን ራሱ እሱ ወደዛ ሄዳል። እኔ ታወሪኛለሽ እዚህ ጋር ምንም ችግር የለውም። እሱ ልጆቹ እዚህ የት ጋር አሉ? ለምን ልጆች? ተከትላ መጣህ አንተ? ልጆቹ እኔና ውሰጂ ይሰጥሻለሁ አላልሻትም? እነግርሻለሁ የት እንዳሉ። ስልክ ሳወራ ሰምቶ ነበር። ከዛ ልጆችን ልትወስድ እየሮጥክ መጣህ። እና እኔ ያለ ሱመያ ፍቃድ ያለ ብቻዋን ሱመያ ይዤ ፍቃድ እመጣለሁ። አዝነሽላት ለምን ነው አታመጭም? መሰለኝ ልጆቹን ለመስጠት ያሰብሽው አይደል? ግዴታ እኮ ነው። Of course አዝናለሁ፣ ጓደኛዬ ናት። ስለዚህ እሷ ምን ስትል ነበረ? የምታሰርም ከሆነ ከነ ልጆች ይታሰራለሁ አለች። ያንን ማለቷ ልጆቿ እዚሁ ነው ያሉት። Okay፣ ስለዚህ ገባሽ አንተ አይደል? አሁን ከነ ልጆቿ ለማሰር ነው ያሰርከው? በቃ ስታሰር ምናልባት ልጅ ስለያዝኩኝ አልታሰርም ብላ አስባ ነበር በእሷ ቤት። ስለዚህ ልክ ሊያስሩኝ ሲመጡ ልጆቼን ይዤ እወጣለሁ ብላ ነበር። የት አለ? ለምን አላወጣቻቸው? ስለዚህ አሁን ታስራለች፣ ልጆቼን አንጪልኝ ብላሻለች። የት አሉ? ልጆቹን የት እስር ቤት ነው ማመጣለሁ? እንደዚህ ብለህ እኔ ልሻውደኝ ነው አንተ? አይ አንቺም እሷን እኔን ነው ስጅ አላልሻትም? እኔ እሷን ለማናገር ፈልጌ ነው። አንተን አስከትላ ትመጣለች ብዬ ደግሞ አላሰብኩም። ኢማንዬ እኮ እንዴት ነው የተነጋገርነው? ችግር የለውም እኮ እሱን አስከትዬ እንደመጣ አልነገርኩሽም። በቃ እሱ አጋጣሚ ሆኖ መጣ፣ ምንም ችግር የለውም። ልጆቹ እሱ አይ እኔ አንቺን ብቻሽን ነው ማወራሽ ብዬ ካልኩሽ ብቻሽን መገኘት ነበረብሽ። አንቺ እሱን አስከትለሽ መጣሽ። አዎ፣ አንቺም እኮ ብቻሽን አልነበረም እጠብቅሻለሁ ያልሽ፣ ልጆቹ ልጄ እመጣለሁ ነበር ያልሽ። እኔ እንድትመጪልኝ ነው እንደዛ ያልኩሽ፣ እንድናወራ ነው እንጂ አንቺ ስታስቢ ራሱ እንዴት ልጆች ይዤ እመጣለሁ? ለምን አታመጪም? አሁን እሺ ተወው ሰይድ፣ አሁን ሰጣ ገባውን እንተወውና ማለት ነው። አሁን ሱመያን ባታሰቃያት ጥሩ ነው ሰይድ። ሲቀጥል ደግሞ እንደው ስታስበው ራሱ አንተ የስንት ዓመት ሚስት ነች፣ የልጆች እናት ነች አይደለ ሰይድ? እሷም እንዲህ ብላ ይህን አላሰበችም። ያህል ክፋት ውስጥ መግባት ያስፈልጋል? ሴት ልጅ እስከ ማሳሰር የአሚር ሲገርመን ሱመያንም ጨምረህ ታሳስራለህ? አንቺ ትቀሪያለሽ። እንዴት አንቺ እኔንም ታሳስረኝ? አዎ ምላስሽ ማትቀንሽ ከሆነ አሁንም እንደበፊቱ አንቺም እኮ ህግ እንትን ውስጥ እኮ አለሽበት። አንቺ እንዴት ማለት? አውቄ ትቼሽ ነው እንጂ። እንዴ አንተ ምንድነው ሁሉንም ሰው ነው እንዴ ለቃቅም የምታስገባው? አውቄ ትቼሽ ነው። አንቺም እኮ አለሽበት። ስራቸው እኮ በዛ ሰዓት ጩቤ ይዘው አጠገባችሁ ሊወጋኝ ሲዘጋጅ በዛ case ነው እሷ የተከሰሰችው። ውጋው ጨፍጭመቀው ምናምን ስትል ነበረ። ጩቤ ይዞ ስታዩ ጠርተሽ ስታጋጊ የነበርሽው አንቺም መረጃ ባሳያችሁ አንቺም እኔ እኮ ትጠይቂያለሽ። መርጠህ ነው እንዴ አንተ ቪዲዮውን ብትከሰሽ። መርጠህ ነው ያየኸው ሰይድ? ቪዲዮውን ብትከሰሽ በትክክል አይተኸው እኮ ከሆነ ማለት ነው። አይቼዋለሁ። አንቺ ምን ስታደርጊ እና ነበረ? ተው እኔና ሱመያ ተው ስንለው አልነበረ? ከነገራችሁ በኋላ ተው፣ ከነገራችሁ በኋላ እንዴ ለማስመሰል ምንድን ነው ቪዲዮ ላይ ለማስመሰል ተው አላችሁ። መጀመሪያ የሚያምር አልመሰለንም። አ? የሚያምር አልመሰለንም። አይመስላችሁም? ተው እንዴት ነው ተው ሰው ተው አልነው። እንዴት እምቢ ነው ሲለን በቃ ምናምን አለ። ግን ከዛ ልክ ቢላውን ሲያወጣ ተው ይቅርብህ አሚር ብለን ነግረነዋል። እሱ ስሜታዊ ሆነ ይሄ ነገር ተፈጠረ እንጂ ይፈጠራል ብለን እኔም ሱመያም አላሰብንም። ግን አንተ ደግሞ አሁን እንደ ሰው ስታስበው እቺ ሴት ሚስት ናት፣ የልጆችህ እናት ናት። ሰይድ ክፉ ደግ አሳልፋችኋል አይደለ? ቢያንስ ጥሩ ጊዜ አብራችሁ ያሳለፋችሁትን ጊዜ አስበህ እንኳን አትራራላትም? አንቺ ይሄን ያህል አሁን ጭካኔ ቆይ ውስጥ ቆይ መገባባቱ አንቺ ምን እሺ አስፈለገ? አንቺ አሁን ለእሷ ስትታሰር እንደዚህ እንደዚህ አልሽ አይደለ? መጀመሪያ አንቺ 10 ዓመት አብራችሁ እኮ ቆያ ይሄ አሁን እሷ ስታሰር እዘንላት ምትዩ አንቺ መጀመሪያ ቁጭ አድርገሻት ይሄ ልጅ ያሳዝናል፣ አንቺን ብሎ ጎንደር ተመላለሰ፣ አንቺን ብሎ የመን ተመላለሰ፣ ብሩን ጨረሰ፣ ስራውን አቆመ፣ እግሩ ቀጠነ ብለሽ ለምን መጀመሪያ አንግረት? አንቺ ፍለጋ እኮ ነግረሻት አታለሻትም ቢሆን አስገድሻትም ቢሆን ልጆቹን አንተሽ አታሳይኝም። በግዴታ አይሆንም። አሳይ እኔ አስገድጄ እሷን አንድ ነገር አድርጊ ማለት አልችልም። አሁን ይሄንን ልናወራ ልንከራከራ ነው። እኔ እኮ ልጆቹን ይዘሽ የምትመጪ መስሎኝ ነው። ጉዳዩ ወደ ፍርድ ቤት ከቀረበ በኋላ ሱመያም ተጠይቃ ኬዙ እንደዛ ከሆነ በኋላ ልጆቹን ማታመጡ ከሆነ አንቺም ይኸውልሽ ብዙ ቪዲዮ መረጃዎች አሉ። አንቺም በግጥ ይቀርሽ፣ አንቺንም ከስሻለሁ። ያሉ ልጆች ያሉበትን ታውቃለች። ቆያ ልጆች የት እንዳሉ ታውቃለች። ልጆችን አግታ ደብቃቸው ነው እሷ ጋር የደበቀችው። በግዳጅ ልጆቿ ናቸው። ምን እንደምታግተው ልጆች እኮ የእሷም ልጆች እሷ አይደለችም። አንቺ እኔ ነኝ የደበቅኩት። አዎ አንቺ ጋር ሸሽጋለች። እናታቸው ወንጀል ሰርታ ታስራለች። አባታቸው ጋር መሆን ያለባቸው ይሄ በግ ያስጠይቅሻል። ከዛን ታመጫለሽ ካሉበት ማለት ነው። በግ ያስጠይቅሻል። ይሄ ሰምተሻል? እየሰማሽኝ ለምን እንደዚህ አደረከኝ? እየነገርኩሽ ነው። ደግሞ እየነገርኩሽ ነው። እሱ መምጣት አልነበረበትም ኢማን። እኔ አሁን አንቺን ላወራሽ የጠራሁሽ አንቺን ነው። አሁን ስሚ፣ ማስፈራራት አይደለም ማለት ማስፈራራት አይደለም። ለእሷም እንደምትታሰር እንደምትከሰስ እየተነገራት የታሰረችው አንቺንም ደግሞ እየነገርኩሽ ልጆቼን አንቺና እኔ በሰላም ነው፣ ምንም ጭቅጭቅ አልፈልግም። ልጆቼን በሰላም ካመጣሽልኝ፣ እስኪ እንዳመጥ። ልጆቼን በሰላም ካመጣሽልኝ፣ ልጆቼን ካሳይሽኝ የምትጠይቂው ነገር የለም። ገባሽ? ልጆችን ካላመጣሽ እናታቸው ታስራለች። ልጆቹ እሷ ቤት ነው የተደበቁት። የደበቀቻቸው እሷ ነች፣ ያሸሸቻቸው እሷ ነች። እሷን ጠይቁልኝ ብዬ ከስሻለሁ፣ እየነገርኩሽ። ተጨማሪ ደግሞ የዚህ የጸቡ ዋነኛው አንቺ እንደሆንሽ እከስሻለሁ። እንዴት እንደምታውቂያለሽ መረጃ ቪዲዮ አለ። ምንድን ነው የተደረገው? ምንድን ነው የተደረገው? ሱመያ መጥቼ የልጆች እናት ነች። ግቢ ውስጥ መጥቼ ጠይኳት። አንድ ሁለት ተባባልን። ከዛ በኋላ አንቺ ደግሞ አሚር ሲመጣ አጋግለሽ ነገርሽው። መጥቶ ደበደባት። ወንድ የለም ብሎ እናንተ እያላችሁ ምናምን ምናምን አልሽው። ዘራፍ አላ ሴት የላከው እውነታውን አወራሽ እኮ እሱ እውነታ ደግሞ እውነታውን አወራሽ። ያ እውነታ ግን ሰውና ሰው እንዲጠላ ነው ያደረግሽው። ስለዚህ በሕግ ያስጠይቅሻል። ከሕግ የሚያመልጥ ሰው የለም። አንቺም ትጠይቂያለሽ። ገባሽ አይደል? ወንድ ሆነሽ እንደ ወንዶቹ አልመታሽ። ሴት ስለሆንሽ ግን አሁንም እየነገርኩሽ ሴት ስለሆንሽ እንደ ሌላ እንደ እኔ አንቺን ለምታትም ለምናምን ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ፈላጭ ቆራጭ አንተ ነህ የምታሳስረው፣ አንተ ነህ የምትደበድበው፣ አንተ ነህ ምናምን ምናምን እንደዛ ነው የምታስበው። ምን ፈላጭ ቆራጭ ሕግ ነው የጠየቀሽ። ሁሉም ሰው እኮ መረጃ አለው። እኔ 2 ዓመት ልጆቼና ሚስቴን ስፈልግ፣ አንድ ደግሞ እናንተ መልሳችሁ ወንድ ጎረምሳ ቤት ሰብስባችሁ ባለትዳር ሴት ኒካ ያላት ሴት ቀለበት ሲደረግላት ዝም አላችሁ። በዚህ ትጠይቃላችሁ። ወንጀል ልትጠይቅ ካላችሁ እኮ ብዙ ብዙ ነገር ትጠይቃላችሁ። ገባሽ አይደለ? ቀን የዛን ቀን የሰርጉ ቀን ራሱ ባለትዳር ናት ብዬ ሰርጉን ማስቆሜ ራሱ ትክክል አልነበረም ማለት ነው። ትክክል አልነበረም። እኔ እኮ ከእሷ እናንተ አንድ ላይ ትሆናላችሁ። ከእናንተ የሚበልጥ ደግሞ እኔ ለእነ ጀሚላ ነው፣ ለልጆቻችሁ ነው። እናንተ ሰላም ሆናችሁ በፍቅር እንድታሳድጓቸው። አንተ ግን በጣም በትዕቢት ነው የምታወራው። በትዕቢት ባወራ እስከዛሬ ድረስ እኔ እሷንም በአካል ሳገኛት አስገድጄ አንጠልጥዬም ቢሆን ይዣት እሄዳለሁ። አሁን የት ነው ያሳሰርካት ልጅቷን? የት ነው ያደረካት? ልጆችን ስታመጪ የታሰረችበት ይነገራቸዋል እኮ። ልጆቹን ለማምጣት አንተ ልጅ እሷን ልቀቃት፣ ሱመያን ልቀቃት። አልለቃትም። ከዛ በኋላ ልጆችን አይ ካልክ ደግሞ ሰይድ በዚህ እልህ ማለት ነው። ሱመያ ከአንተ የባሰች እልህኛ ነች። ገብቶሃል አይደለ? አንተም በእልህ ከሄድክ ምንም ያህል ጊዜ አሳስራት። ገባህ አይደለ? ጭራሽ እሷ ደግሞ ከዛ ስትወጣ ልጆችን እስከ መጨረሻው እንዳታይ ታደርግሃለች። አታደርግም። ከሱመያ ጋር በፍቅር ነው እንጂ በእልህ አትችልም። አታደርገውም። እስኪ ትቻል እሷ እንዴት አትችልም? ታስራ ትቻለሁ። ህግ ይጠይቃታል። ህግ ይጠይቃታል። በቃ ህግ ይጠይቃታል። በወንጀሏ ህግ ለአንተ ብቻ ነው እንዴ ሰይድ? ለእሱ እንዴ ለሁሉም ነው እንጂ ለሁሉም ከሆነ ታዲያ ለምንድን ነው አንተ ሰውን እየጨቆንክ ያለው? በጥፋት አንደኛ በጥፋቷ ሰውና ሰው ልታጋድል ነበር። ሁለተኛ ደግሞ ልጆች ማላሳይም ብላለች። በዚህ ትጠይቃለች። አሁን ለእሷ የምታዝኝ ከሆነ ልጆች ያሉበትን ንገሪኝ፣ ልጆቹን አንጫቸው። እምቢ ካልሽ በቃ አለቃትም፣ አለቃትም፣ አትለቀቅም። ልጅ እኮ ልጆች እስካልመጡ ድረስ አትለቀቅም። አሚርን ልቀቅ ስንልህ ደግሞ ድጋሚ አትለቀቅም። ስለመልቀቅ አታውሪ። ልጆችን ካመጣችሁ ዛሬ ትለቃለች እኮ። እኔም ደግሞ ልጆቹ ነገር ማለት ነው ሰይድ፣ እውነቱን እናውራ ከተባለ ማለት ነው ልጆቹ እዚህ የሉ። በእርግጠኝነት የምነግርህ ነገር ማለት ነው። ምን ማለት ነው? ልጆቹ ጎንደር ናቸው እናቷ ጋር። ሲቀጥል አሁን እናትየዋን እኔ ሱመያ ታስራብኛለች ልጆቹን አምጪ ማለት አልችልም። ልክሴ ናት፣ አቅመ ደካማ ናት። እህቶቿን ታውቃለህ፣ አንዴ አዲስ አበባ ምን ተበታትነው ነው ያሉት። ገባህ አይደል? ልጆቹ ማን ነው ከጎንደር ይዞ የሚመጣው? ደውይላቸውና ሱመያ አንጡ ብላለች፣ ታስራለች። በልጆቹ ምክንያት አባታቸው አሳስሯቸዋል እኮ። ማን ያምጣ? እናትየዋም ሆነች ማንም ይላካቸው። እኔ እጄ እቀበላቸዋለሁ። ወጥተው ይስጡኝ። ስልካቸውን ታውቂያለሽ? አብራችሁ ሂዱና ይዛችሁ ስልካቸውን ታውቂያለሽ? ችግር የለውም እኮ እንደዛ ስልካቸውን ታውቂያለሽ? ስልካቸውን ስጭ። ከዚህ ሁሉ ያው እኔ መጀመሪያ አውርተናል፣ እኔና ሱመያ ማለት ነው። አንተ ስትዝት አሳስራችኋለሁ እንዲህ ስትል እኮ እኛም አስበንበት አልገባ። እኔ እንደውም ፈርቼ እነ ሙቤም ታያል አምልጭ ምናምን ብለዋል ነበረ። አላመልጥም ብላ ነው አይታሃታል። ገባህ አይደለ? ስለዚህ እኔም አስቀድሜ ነግራታለሁ። ሱመያ ማምለጥ ካለብሽ አምልጪ ብያት አላመልጥም ብላለች። እንደውም እሱ እንደዚህ እልህ ውስጥ ካጋባኝ የፈለገ ነገር ይሁን 5 የሚሆን 3 ዓመት የታሰርኩትን እስቲ ያሳስረኝ ብላለች። ከዛ ግን ስወጣ ልጆቹን ከነ ነው የማያየው ነው ያለችው። ገባ እልህ አጋብተሃታል። ምን ታርጋቸው ማለት ነው? ከጎንደር ከነ ላታስመጣቸው ትችላለች። አታስመጣቸው ገባ አይደል? አሁን ይሄ ነው እልህ ውስጥ የተጋባችሁት። ትጠይቃለች። በግዳጅ ጥሪ ትባላለች እኮ። ከየት ነው ጥሪ የምትባለው? ከዛው ከቤተሰቦች ስልክ አንጪ ትጠይቃለች። ህግ ይጠይቃታል። በግዳጅ ያስመጣታል ካሉበት። እናቷም ሆነች ማንም ሄዶ እንዲያመጣ ያደርጋል። ከህግ አታመልጥም። የሰው ልጅ ደብቃ ብቻዋን ነው ልጅ። ለምን አንተ ሄደህ ጎንደር አታመጣቸው? የእናትየውን አድራሻ ስጭኝ፣ እኔ ሄጄ አመጣታለሁ። አድራሻቸውን፣ ቤታቸውን የት እንደሆነ ንገሪኝ። ስልክ ስጭኝ እኮ ሱመያ ትስጥ፣ እኔ ለምን እሰጠዋለሁ? እሷ ብቻ ድሮ አትሰጠኝም ነበር። አውቃለሁ የደበቀችው። አንቺ የምታውቂው ጭራሽ እንዲህ ብላ ለካስ መታሰሯን እያወቀች ነው ስዝት የነበረው። ማምለጥ ስላልፈለገች ነው እኮ ልጅቷ። አላመልጥም የትም አልሄድም ብላ ነው። አሁን አንቺ ያሉበትን አታውቂም። እርግጠኛ ነሽ ጎንደር ናቸው? አዎ ጎንደር ናቸው። እርግጠኛ ነሽ? እኔ ብቻሽን ነይ ብዬሽ የነበረው እንደለምንሽ አውራት የሆነ የጠገብ አይ አንተ ምንም ቶ በቃ እሱ ችግር የለውም። ለማንኛውም ግን አንቺ ባይዘው እኔ ሰይድም እንዲያገኝሽ እዛ ድረስ መጥቶ ያደረኩት እኔ ነኝ። ታውቂያለሽ አይደለ? information ሰጥቼው አልነገርካትም ሰይድ አታውቅም መሰለኝ። ዞሮ ዞሮ ከረሳሽውም ችግር የለውም። እኔ አሁን ብቻሽን የጠራሁሽ እንድትለምኚው ቢያንስ አጠገቡ ያለሽው አንቺ ስለሆንሽ ቢያንስ ለአንቺ ከራራ ብዬ ነው። ገባሽ አይደለ? የጠራሁሽ የነበረው አንቺ እሱንም ይዘሽ መጣሽ። በቃ ችግር የለውም። ደህና ሁኑ። ለማንኛውም ሄድሽ በቃ።